ሰላም ሰላም ውዶቼ እንዴት ዋላችሁ? ሰላም ዋላችሁ? እኔ ሰላም እያለሁ ይመስገን ፈጣሪን። እንዴት ናችሁ እናንተ? Akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota kiyyaa? Nagaa keessanii? Nagaadha, galata Rabbii jiran isiniin jedha. Rabbii tokkicha ardiif samii uumee galanni isaaf haa ta'uun isiniin jedha. Hordoftoota kiyyaa, hara jechuudha baay'ee ደስ na jedheetiin dhufee beektanii, ደስ na jedhe jechuudha. Dhugaa Rabbii በጣም ደስ ብሎኝ ነው መጣው ዛሬ ማለት ነው። ከዛም ደግሞ ቶሎ ቶሎ ብዬ እያወራው ነው፣ ይቅርታ፣ ደስ ስላለኝ ነው ማለት ነው ውዶቼ። ሰይዶ ልጁን ወሰደ ማለት ነው። Sayidoon daa'ima ofii fudhatee jira jechuudha. Ayi, daa'ima ofii fudhatee jira jechuudha. Hordoftoota kiyya, dhugaa Rabbii beektanii nuti dubartoonni jechuudha. Yoo abbaan manaa keenya nu dhiise dubartii biraa fuudhe, eeyyani jechuudha. Dubartii kamiyyuu haa taatu itti dhaga'amaa jechuudha. Dammoo jechuudha Sayidoo silaa osoo jechuudha haadha manaa ofiitiin mari'atee ka fuudhu taate hagana marallee riqatii deeman natti fakkaatu jechuudha. Garuu as deebi'ee maalidha beektanii, Sayidoon osoo ishiidhanillee mari'atee zim jedhee ayyuu maraattu fuudhee jechuudha. Ayyuu maraatitti teenya san. Innaa jechuudha hordoftoota kiyya, sababii inni ayyuu fuudheef jechuudha. Sababbii sababbiin kanuma jechuudha. Maaliif hojjetan warroonni jechuun waggaa 10 ol wajjiniin taa'e amma addaan bahu jechuun sababbii hayyuutiin adda bahanii jechuudha. Isaan okay adda bahanii dammoo jechuudha Sumayyaan akkuma ayyuun jette salaabii taate jechuudha. ሱመያ ሀዩ እንዳለች ሰላቢ ሆነች ማለት ነው። ሰላቢ ታውቃላችሁ ውዶቼ? ሰላቢ ሆነች ማለት ነው። ዛሬ የመን፣ ነገ ጎንደር፣ አዲስ አበባ፣ ድሬዳዋ፣ ምድርሹ በቃ እሷ የማታደርግ ነገር የለም ማለት ነው። በእውነት ሱመያ በቃ አለ አይደል አበዛች ማለት ነው። በእውነት በጣም አበዛች ማለት ነው ሱመያ። እንዴ፣ እሱ እኮ አባቱ ማለት ነው፣ ልጁ ነው። ልጁ ማለት ደግሞ ግዴታ ነው እንዴ፣ አባት አይደለም እንዴ? ይናፍቃል ማለት ነው። እሷ ደግሞ ማሳያት ግዴታ አለበት ማለት ነው። ልጁ እንደፈለገ ማየት አለበት አባት ስለሆነ ማለት ነው። አባት ስለሆነ እንዴ፣ እሷ ደግሞ አይፈልግም ካለች ሰይዶ መተዋት ትችላለች። በግድ አብሮ ኖሩ የሚል ሕግ የለም ማለት ነው። ሁሉ ፍቃደኛ ሆኖ ነው እንጂ ማለት ነው። ግን እነሱ ከተለያዩ ማለት ነው ልጅቷ አባቱ ማየት አለበት። ልጆቹ ማሳደግ ግዴታ አለበት። ልጁ ደግሞ እንደፈለገ ማየት አለበት ማለት ነው። እሷ ግን ልጆቿ እየደበቀች ዛሬ እዚህ ነገ እዛ በቃ እየተጫወተች ነው ማለት ነው። በእውነት እየተጫወተች። አሁን ሰይድ ጭራሽ ማለት ነው የመን ሄዶ መንገድ ላይ ነው አለ ማለት ነው። መንገድ ላይ። እና እኔ ደግሞ የገረመኝ ማለት ነው፣ በጣም የገረመኝ ማለት ነው፣ ኡመር ኡመር የተባለ ሰውዬ የሰይዶ ዘመድ ነው፣ ግን በጣም ባለጌ ነው ማለት ነው። በጣም በጣም ባለጌ ነው። በእውነት እኔ ቢሆን ይሄ ሰውዬ ዘመዴ ነው ብዬ አይናገርም ማለት ነው። እንዴ፣ ስንት ጊዜ ነው ሱመያ እሱ ጋር የሄደች? በእውነት እሱ ማለት ነው ኡመር የተባለ ሰውዬ የሱመያና የሰይዶ ትዳር አይፈልግም። ትልቁ ሸይጣን ነው ማለት ነው። ትልቁ ሸይጣን በቃ አለ አይደል? ምን ችግር አለ? ማስታረቅ አይችልም እንዴ? ደግሞ የማይቻል ነገር ከሆነ እራሱ ማለት ነው ልጁ በአባቷ ማለት ነው ሰይድ፣ ሰይድ ልጅክ እዚህ ቦታ ነው አለች፣ መተክ ማየት ትችላለህ ካለ ማለት ነው አባትዮ ልጁ ካየ ምን ይፈልጋል? ሌላ ነገር ምን ይፈልጋል? አሁን ለምሳሌ ማለት ነው ሱመያ ሰላቢ ሆነች። እውነቱም ሰላቢ ናት ማለት ነው። ለምን ካላችሁ ውዶቼ እንዳትቃወሙብኝ፣ ግን አለ አይደል ዛሬ እዚህ ነገ እዚህ በቃ አለ አይደል የሆነ ነጋዴ ሆነች ማለት ነው። ነጋዴ እንዴ፣ ዛሬ የመን ነገ አዲስ አበባ፣ አዳማ፣ ምድርሹ፣ ይሄ ትክክል አይደለም። አለ አይደል እሷ አሁን ማለት ነው አዲስ አበባ ላይ ቤት ይዛ አንድ ቦታ የትም አገርም ይሁን፣ ከፈለገች ጎንደርም ጎጃምም ይሁን፣ የፈለገ አገር ይሁን፣ አንድ ቦታ ቤት ይዛ ማለት ነው ቁጭ ብላ ልጆችህ እና እኔ እናንተ ግን አብረን መኖር አንችልም ካለች በግድ ሰይዶ ማለት ነው በግድ እኔ ጋር አሁን አይልም። የፈለገ ሰዓት ላይ ሄዶ ልጆቹ ያያል። ልጆቹ ማገዝ ግዴታ ነው፣ ያሳድጋል ማለት ነው። ከዛ በኋላ እሷም በሰላም ትኖራለች ማለት ነው። ግን አሁን እሱም እያባረረ እሷም ደግሞ እየሸሸች ነገ እዚህ ነው ዛሬ እዚህ ነው እያለች የህፃን ልጅ ጫወታ ታውቃላችሁ፣ እንደዛ ሆኑ ማለት ነው። ደግሞ ኡመር ደግሞ ሳይድና እሷ እንዳይገናኙ እያረገ ነው ማለት ነው። እንደኔ እይታ ማለት ነው የሆነ ትልቅ ትልቅ ሸይጣን ነው እሱ ማለት ነው። ገባችሁ አይደል? እና ትክክል አይደለም ብዬ አስባለሁ ማለት ነው። ከቻላችሁ መጠን እስከ ቻላችሁ መጠን ማለት ነው ሰው ማስታረቅ ሞክሩ እንጂ ማለት ነው መራራቅ እንዳትሞክሩ። አሁን ደግሞ ማለት ነው የሰይድ ወንድም ልጁ የሰይድ ልጅ ትንሿ ትንሿ አይደለም ትልቋ ማለት ነው ወሰደ። ከዛ እንዴት ወሰዱ ብሎ እያወራ ነው ማለት ነው። ኡመር እየተባለ ሰውዬ ማለት ነው። ኡመር እየተባለ ሰውዬ እንዴት ወሰደ እንዴ? ልጅ አይደለም እንዴ? ግዴታ አባቷ ራሱ ማየት አለበት። ስንት ወር ነው አሁን? እኮ ወደ አመት ነው ማለት ነው እንዴ። ሱመያ ራሱ ምን ሆና ነው? በእውነት በጣም ቀበጠች እኮ አሁን ማለት ነው። በእውነት በጣም ቀብጠች ቅብጥ አለች እኮ እንዴ። ምን ማለት ነው? በጣም ከባድ ነው ማለት ነው። ደግሞ ልጅቷ ስለወሰዱ በጣም ደስ ብሎኛል ማለት ነው። አባቱም ይመጣል፣ ሱመያና ሰይድም ይገናኛሉ። መታረቅ ካለ መታረቅ ነው። አንታረቅም ካሉ ደግሞ ሱመያ አንድ ቦታ ቤት ይዛ ቁጭ ብላ ልጆቹም ትምህርት ቤት መግባት አለቡ። ከዛም ደግሞ ሰይድም የፈለገ ሰዓት ላይ ሄዶ ልጆቹ ማየት ግዴታ ነው ማለት ነው። ገባችሁ አይደል? አሁን እንግዲህ ከወሰዱ ደግሞ እያቃበጠ ነው ማለት ነው። ማን ነው ስሙ? ምን ነበር? ኡመር እንዴት ወሰዱ ታዲያ? ምን ላድርግ? እሱ ሰው ሀገር ላይ ይሙት እንዴ? ሰይድ ሰው ሀገር ላይ ቁጭ ብሎ ይሙት እንዴ? እሱ ዘመዷ አይደለም እንዴ? ዘመድ አይደለም። እንደውም ይሄ ባዳ አይኔ ራሱ ማለት ነው ሱመያ ካየው ማለት ነው ሰይድ ጋር ደውዬ ይነግራል የት እንዳለች ካየው ማለት ነው። ገባችሁ አይደል? ይሄ እኮ እንትን ነው በእውነት በጣም ግፍ ነው ማለት ነው። በጣም ግፍ እየሰራችሁ ነው ማለት ነው። እና እንደዛ ነው የምላችሁ ውዶቼ። Hordoftoota kiyya jechuudha, hara wanti baay'een nagarra maal beektanii, Umar namichi Umar jedhamu suni ana biratti jechuudha namicha fudhatama hin qabne baxaamitti jechuudha, baalagee namichaati jechuudha. Tokkoffumarraayyuu kaasee namichi sun baalageedha jechuudha. Maaliif yoo jettanii, hordoftoota kiyya, Umar jechuudha Sumayyaan gizee baay'ee isa bira deemti jechuudha. Gizee takkaa lamaa miti, gizee sadii afurii ol isa bira deemti jechuudha. Haga hoolaa maratti qaluu dirasii gahe jechuudha. Eeyyeen ittaa qaluu haa akabbaruuni, maaliif jaarti jechuudha durbicha isaati immoo akkasi jechuu kan durbii ta'ii waan isaan beeku, ani garuu fira jechuu sirriitti fira jechuudha isaan sayidoodhaan. እና kanaafuu haa kabbaruun rakkoo hin qabu, ittaa qaluu indom sangaayyuu osoo itti qalee hin tagabba'an jechuudha, ishii rakkoo hin qabu, okay. Garuu jechuudha Sumayyaan gizee meeqa gizee meeqa osoo Umar biratti deebitu Sayidoon jechuudha sababbii ishiititti gizee meeqa Yaman raasuu gizee sadi moo meeqa deeme jechuudha sababbii Sumayyaatitti jechuudha. Indee bar abbaan tokko jechuudha abbaani ilmoo ofii arguu qaba, giddeetaa arguu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf anii fi jaarsi kiyya yoo wajjin hin jiraatin, yoo baqa hin ta'u jennee gargar baane, ilmoo hin argisiisu jechuu miti. Ilmoo ofii laaluu guddisuu giddeetaa isaati jechuudha. Giddeetaa isaati. Indee maaliifin ilmoo isaa hin dhoysa? Akkamiin ilmoon hin dhokattu? Sijjammar raasuu gaafa guddatan jechuudha. Isaanuu ijoollee shamaraa gaafa guddatan abbaa keenya jedhan jechuudha. Viidiyoon har'a waraabamaa jiru kun akkanumatti ta'a jechuudha. Akkanumatti ta'aafi. Isinii galee isaanii miti namni alaatu jechuudha haati keessan bara abbaa keessan akkana gochaa turte jedhanii itti argisiisanii jechuudha. Innaa kanaafuu Sumayyaan badii guddaa qabdi jechuudha. Akkuma jechuudha ayyuun salaabii jette isaan salaabimmaan Sumayyaa ga'u hin jiruyyuu jechuudha. Salaabii asitti yoo argitu achitti, har'a asitti yoo argitu boru biyya biraatitti, bakka hin beeku ani dhugaa rabbi. Ayyuun tun bara osoo waan tokko hin hubatin waan dubbattu jechuudha ayyuun. Ayyuun dhugaa jette jechuudha. Sumayyaan salaabiidha jechuudha. Salaabii wanta lafan buune jechuudha. Sinii galee maaliif akka ta'e hin beeku ani, garuu wanti kun silaa hin ta'u tureeyyuu. Silaa warri ishii argu kunillee jechuudha walitti isaan deebisuu yaaluu qaba. Anamma osoo fakkeenyaaf Sumayyaa argee qaxxitaa Sayidootti nima jechuudha. Maaliif hoo jette, Sayidoon jechuudha biyya ormaa keessa deeme sababii ishiitiin maallaqa meeqa baasee tabasaacaa jira jechuudha. Ilmaan ofii arguu dhabuudhaan. Ilmaan ofii haa argu, maa rakkoo qaba? Mana kireeffattee ijoollee ishiitillee barumsa seessiste, ijoolleen ishee amma jechuudha gurguddatanii hin jiran. Barumsa seenuu qaban. Boota tokko mana kireeffattee biyya fedhe haa ta'u, akkuma jette sanuu Goojjamillee haa galtu yoo barbaade, Gondarillee haa galtu, Dirridawaallee haa galtu, Addis Ababaas haa galtu, biyya barbaade jechuudha taa'uu dandeessi, mirga ishiiti. Innaa mana kireeffattee bootaa teessisanitti isaan jechuudha kootuti ilaali ilmaan kee jetteen, ilmaan ofii haa laalu, sa'aatii barbaadetti dhufe haa laalu. Saniin ala ilmaan ofii qabatte yoo barbaaddes nama biraatillee heerumuu dandeessi, jiraatu jireenya ittuma fufa jechuudha. Jiraatu dandeessi jechuudha. Garuu ishiin jechuudha asiif asi sallabama isallee jechuudha maraachitee jechuudha. Maraachitee jirte. Amma ammoo jechuun Umar aqqabaacii sun jechuudha. Waan nama garramu keessa dhiiruma aqqabaacii waree oo'isu kanan jibba jechuudhaan addunyaa tanarraa. Dhiirri akka dubartii goggodhatu kun anna jibbisiisa beektanii. Akkamitti daa'ima fuudha obboleessi Sayidoo? Akkamitti daa'ima isaaniiti kaa obboleessi isaatu qalbii dhabee maraataadhaa miti? Ilmaan ofiitiif haa fuudhu kaa, maali haa fuudhu? Indee abbaan ilmoo ofii arguu qaba. Dhugaa baga fuudhe jalaa. Lachuu osoo jalaa fuudhanii jiraatanii ila Sumayyaa tana jechuudha ilmaan lachuu jalaa fuudhanii silaa waaga ishee argachuu qabdi. Waaga ishee akka isa jaanjessitee, akka isa jechuudha asiif achi ariite kanatti ishiin illee achiif asii fi achi ari'amuu qabdi ture jechuudha. Sumayyaan waaga ishee argachuu qabdi. Indee maal jechuudha kun? Ilmaan abbaadhaan adda baastee raawwattee fudhattee walii gadiin fiiddi. Kuni jechuudha wanta hin danda'amne. Isin jaa hordoftoota kabajamtoota kiyya, Umarii sun jechuudha diina jechuudha. Sumayyaallee hin jaalatan jedhan, diina Sumayyaatillee Sa'idootillee jechuudha. Akka isaan walitti hin deebine jidduu isaanii deemee wanta hunda mana ayyuu dirasii itti argisiisee jechuudha, Sumayyaatti wanta hunda baballeessaa jiru eenyuyyoo san jechuudha, Umarii san jechuudha. Umarii suni nama baay'ee baalagee ta'edha jechuudha. Baalagee ta'edha dhugaa rabbi. Maal yoo nama jechuun isaan bara Sumayyaa fi Sa'id jechuudha warra kaleessa wal baranii miti. Warra jechuun waggaa 10 ol wajjiniin ta'anidha. Maal rakkoo qaba yoo qabee walitti deebise, walitti araarsee, walittuu araarsuu danda'an? Ishiin achi hin dhufteerti miti? Jaarsa namoota gurguddaa itti baasanii isas waamanii walitti araarsuu danda'a jechuudha. Rabbiin jechuudha beektanii fira badaarra hiriyaa gaarii rabbi namaa kennu jechuudha. Dhugaa rabbi hiriyaa gaarii nu jechuudha. Hiriyaan tokko tokko jechuudha waagaa meeqa kaffalanii jechuudha nama addaan bahan tokko kan walitti deebisan siranii jechuudha. Hiriyaa gaariin firri ofii garuu jechuudha irra caalan isaanii addaan nama diiguu malee walitti nama deebisuun beekan irra caalan jechuudha. Irra caalan amma jechuudha Umariin kuni hanga jechuudha eenyu maqaan isaa mucaa ayyuun ilkaan keessa cabsite san jechuudha. Isatu inni sun garuu baadaadha, homaa walirraan qaban. Haga inni jechuudha Sayidoodha ta'aa jiru Umariin kun jechuudha deebi'ee dammoo isaaniif diina ta'e jechuudha. Laali, hiriyaan isaa hiriyaadha garuu firaa miti jechuudha. Iyyaasuun sun, Iyyaasuun fi Sayidoon jechuudha firaa miti isaan. Isaan firaa miti jechuudha. Garuu hanga jechuudha Iyyaasuu sun Sayidoodha ta'aa jiru Umar kun immoo hin taanefi jechuudha. Ta'uu miti hin diina isaaniitti ta'e yoo addaan isaan baasu fiigaa jechuudha yeroo baay'ee. Rabbiin jechuudha hiriyaa gaarii namaaf haa kennu. Ayyuun jechuudha miila kaan gurbacha san jechuudha Iyyaasuu ilkaan keessa cabsite, garuu inni jechuudha gaafa ishii Yamaniin deema jettee lukaan kaate jechuudha eessa deemtu, biyya sana eessayyuu maqaan isaa garas deemtu jechuudha, dimbarii daarii irratti bahuudhaaf deemtu, inni jechuudha deemet dallaaltotaan illee isiniin qabsiisa jedhee ayyuu manatti deebise jechuudha. Ayyuu manatti deebise jechuudha. Beektanii Umar garuu laali kaati achi miti toora ishiin jirtu iyyuu hin gahu jechuudha. እና በጣም ይደብራል ማለት ነው ውዶቼ። ካጠፋ ይቅርታ፣ ግን አጥፍቻለሁ ብዬ አላስብም ማለት ነው ውዶችዬ። ሰብስክራይብ፣ ላይክ፣ ሼር ማድረግ እንዳትረሱ። በጣም ወዳለሁ ማለት ነው። እስከ ቻላችሁ ድረስ ሰው ማስታረቅ ማስታረቅ ሞክሩ እንጂ ማለት ነው። ሰው እንደሚለያዩ እንዳታርጉ ማለት ነው። እናንተ ሰበብ እንዳትሆኑ ማለት ነው። ሰበብ ሆናችሁ ሰው አንድ ላይ እንደሚሆኑ አርጉ እንጂ ሰበብ ሆናችሁ እንደሚለያዩ አታርጉ ነው የምላችሁ ውዶቼ። በጣም ነው የምወዳችሁ። ሰብስክራይብ፣ ላይክ፣ ሼር ማድረግ እንዳትረሱ።